Nuti biyya tana suufi fi wahaabii jennee wajji jirra. Ikhtilaafi tokko kareefu shee momma kaase kana duuba. Kana wakadaame. Kun suufii jeen kaaneen. Kun ammoo wahaabii jeen duuba. Kun kana birallee dabree inuma hatta warri siyaasalleen salafii fi sunnii nuu haasa'utti seene. Nuti aduu har'aa tana booda. Mallas Zeenaawiin salafii fi suufii nuu haasa'uu eegalee guyyaa san booda duniyaa dhiisee deeme. Nuti warra siyaasarrallee wanni feenu. Ka har'a jirulleen. Suufi fi salafii nuu haasa'uu irraan feenu. Abbaa fedhe haa ta'u. Suufi fi salafii fi sunnii wanni namni siyaasaa nuu haasa'uuf hin jiru. Nuti ummata islaamaati. Akkanuma kanaami tuni amantii namaatiin taphatuudha. Salafii jechuun isin akkamitti beektan salafii hogga jedhan? Salafa jechuun jechuun salafa jiru kun maal jechuu? Jechi salafa jiru kun maal jechuu? Warra dabre jechuudha bara. Way waan ganaati. Warra dabre jechuu. Warri dabre kun eenyurraa lakkaawama? Sahaabarraa lakkaawama. Akkanuma kanaami taabi'iyyootaan atbaa'u taabiciin warra san himatu warra san hordofu jechuudha. Salafiin amata 23 booda dhufte jechuun ni ta'a. Ni ta'a siin jee. Amata 50 booda dhufte jechuun ni ta'a. Abbaa fedhe irraa hin feenu waan amantii hin laalchifne keessa seenee olii gad hiikkaasii balleessuun bareedaadhaa miti. Waan amantii numaa dhiisu teenya nuutu akkatti wal dhaannatu beeka. Akkanuma kanaami nuutu farda abbaan kosiin darbatee ambiti dhagaan darbatti jenna. Rakkoo teenyatu rakkoo nuti rakkanneetu akkana fide. Rakkoo nuti rakkannee akkana fide wal ba'achuu dadhabne. Miseensi keenya kun miseensi laa ilaaha illallaa jiru hundi guutuudha. Guutuudha jaran. Hir'ina hin qabu. Gariin fardii wayii salaataa. Akkanuma wajjin miseensa eenyuti? Miseensa keenya. Miseensi haa dogoggoruu malee miseensa keenyatu. Mukaalafaata tokko tokko waan shari'aa faalleessu. Wanni salaata dhiisurra jabaa ni jira shari'aa keessa? Hin jiru bar. Ammoo xiyyeeffannaan keenya ka salaata dhiise osoo hin ta'in ka moolida godhetu. Mee waa isin gaafadhu. An hallettu wayi moolidaan na shakkitanii. Mee wahuman isin gaafadha mee. Dhugumatti aqiidaa teessanii isin gaafadha. Wahuma isin yaaddan duuba. Amma dhugatti nama salaata dhiise si biratti rahamamu akka shari'atti nama moolida godhee rahama. Mee dubbii tana unuma laalame. Mee deebisallee naa kennina garuma keessa laalame. Kamitti irra aartamee ati hoggaa agartee butamtee loltu kamtu si lolchiisa irra. Ka moolida godhee irra si lolchiisa moo ka salaata dhiise? Ka moolidaa irra nu lolchiisa. Quduraa ajaa'ibaa dachira dhaabbatuu nu kutee akka waan samii cabxee kataanu ka salaata dhiisee miti. Amma laalaa oolawiyyaata akkumti nuti amrii itti keenyee itti deemnuu nutumti matumti keenyuu hir'ina qabatu. Akkanuma kanaafi miseensi kee kana keessa hormaanni baajii fi qabeellaa wajji jedhanii bara. Abaluu horii qabaan horii saafii qofa lakkaawaniiti qabeellaan keessa hin jiru. Hin jiru qabeellaan horii keessa. Ka gaafa cabaan jiru. Ka gaafni fuularra gaggaragalee sun hin jiru. Ka hokkolu hin jiru. Waliin abaluu abbaa dhibbaati horii qaban wajjanii. Jeedalloon buukii wajjin bineensa jedhan. Yoo buukii tanarraa quncaasanii gadhiisan jeedalloon eenyu isii sodaata? Maal sodaachuuti? Hantuunni illee ni sodaatu. Kanuma kanaami maaliif wajjin jeedalloo taate? Buukii isii wajjitu. Miseensa harcaasaan deemin. Miseensa harcaasaan deemin. Sadarkaatti kaayadhu sadarkaa miseensaa. Tokko warra bilchaatee darajaa takka jiru. Tokko warra jiddugala jiru. Tokko ganaa tokko saattoodha. Tokko bilchaatee nyaatuu ta'ee beek. Tokko bilchaatee nyaatuu ta'een siin jee. Akkanuma kanaami. Tokko immoo ganaa saattoodha. Tokko immoo midhaan dheedhii ganaa disittuu hin naqini. Adeeroo midhaan akkana hin qabu. Ka masalaa kun. Ni dhageessamee nama hin jiru kana. Mee midhaan kun hogga ooyiruu irraa oomishan tokko dheedhiimi. Yoo distiin naqanii xiqqoo jala sidan saattoon ta'u. Qaceellootti bilcheessanii saanarra yoo naqan hin bilchaanne shuumoo ta'ee bara. Miseensa mee akkana naa kaayidu. Sheekota. Miseensa kana mee akkanatti haa ramannu.